Baankii isaaniitiif hin jilbiiffannu, baankii isaaniitiin immoo hin bitamnu kana beekuu barbaachisaadha. Keerroo goota nu biraa kufan beeynami gumaa nuu kabala way jenneeni haaloo baafanna way jenne gumaan isaanii bilisummaa jennee miti bilisummaa teenyaaf falmanna miti biyya teenya diina irraa riine miti kittillayyoof leenjiin diina har'allee nu gabroomsuu barbaaddiifi nu ilmaan Adam Saatoo hin gabroomnaaree nu never in gabroomnu never kana hin shakkina. Keerroo gooftaan keenya tokko Rabbi tokko ummata keenya gooftaa sadaffaa abadan hin beeynu. Karademtuni wati wae lencata sofna wae ira sofna wae gota sofna olma gota sofna wae gota sofna wae kabayyo sofna wae kabayyo sofna kabayyo gurmu sofna wae balcha sofna balcha safo sofna wae balai safna balai sadaka sofna wae garasu sofna garasu duki sofna wae abdisa sofna abdisa ga sofna adam situni wati karademtuni wati wae lencata sofna ergamtuuf tultullaan habashaan ergattu abadan biyya kana hin bulchitu kana beekuu barbaachisaadha. Never abadan keerroo jiruu hin mi'eeffatina jiruun kabajaa hin qabne jiruun biyya ofiiti irratti haga fedhanillee yoo hiyyooman mataa ol qabatanii irra hin deemne jiruu miti jiruun biyya homaa ani akka Jawaaritti biyya goonni keenya irraanfatamee hattuun waslaatan diina harkaaf harma namaa inumarraa ciraa turte itti faarfamtu keessa jiraachuurra du'ee dhabamuu naa wayya isinitti himaa.